ማውራት ከፈለሽ ነይ እኔ ጋር አውሪ። ይኸውልሽ እኔ እንደዚህ አይነት ቃል ምናምን አይመቸኝም። ይኸውልሽ የምታከብሪ ከሆነ አከብርሻለሁ፣ ማታከብሪ ከሆነ ደግሞ ማለት ነው እኔ ደግሞ ዝቅ አድርግሻለሁ። ደግሞ አንቺን ሴት ሆነሽ ምን አንቺ ሲጀምር ምን ስለሆነሽ ነው ከሱ ጋር የምታወሪ? ምን ነሽ አንቺ? ምን ፈልገሽ ነው? ሀ ከሴት ጋር አታወሪም እንዴ? የአንቺ ባልሽን ከፈለግ ማለት ነው ማሰር ትችያለሽ። Nasraddiin waliif goona asii achi eegaa akkana taate hangam kabajaa mana kiyyaatiif jecha si jalaa callise. Kaleessa silaan baatu turte, akka itti baate, akka itti mana kanaa baate atuu ni beekta. Kabajaadha malee alatti walirra laallannaa fi malee mana kiyya si waamee akka saree sitti nu taalu jedheeti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota, daawwattoota keenya, akkam nagaa fayyaa keessanii jirtu? Nasraddiin Aisha dhalaa wajjin hin dubbadhu gaa'ii ka dhalaa wajjin dubbatu isinii fideetiin jira, isin si wajjin haasoytu warra. አሰላም አለይኩም ብለናል። እንዴት ናቸው? እና አይሻ የምትባል ሴትዮዋ እንዴት ከወንድ ጋር ከጓደኛ ጋር ምን ማለት ፈልጋ ነው? ያኔ መጣላት ሰው የመጣ እንግዳ፣ ያኔ እንትን እንግዳ ካወራ አወርተ ደግሞ ጠብቀ ያኔ እንግዳን በትክክል መሸኘት ያስፈልጋል እንጂ ምን ማለት ነው? ባሏን አበላሸሽ፣ ባሏን እንደዚህ ያደረገች ምናምን የምትለው ከመሀመድ ጋር ምን ጉዳይ አላት እሷ? ቆይ አይሻ አንቺ ሴትዮ አትከበርም እንዴ? ምንድን ነው የምትፈልጊ? ከሱ ምንድን ነው የምትፈልጊ እንዴ? ወደ የምትፈልጊ ከሆነ ነይ ከኔ ጋር አውሪ። ለምን ከሱ ጋር ማውራት ትተሽ ማለት ነው ከኔ ጋር አውሪ። ለምን ስትይ እሱ ወንድ ልጅ ነው። ወንድ ልጅ ደግሞ እንዴት ወንድ ልጅን ያበላሻል? ስነ ስርዓት ኑሮ። አንቺ ሴትዮ ምን ፈልገሽ ነው ከሱ አሁን አንቺ እንደዚህ የምትሆኚ? ይኸውልሽ የምታወሪ ነይ እኔ ጋር ማውራት ከፈለሽ ነይ እኔ ጋር አውሪ። ይኸውልሽ እኔ እንደዚህ አይነት ቃል ምናምን አይመቸኝም። ይኸውልሽ የምታከብሪ ከሆነ አከብርሻለሁ፣ ማታከብሪ ከሆነ ደግሞ ማለት ነው እኔ ደግሞ ዝቅ አድርግሻለሁ። ደግሞ አንቺን ሴት ሆነሽ ምን አንቺ ሲጀምር ምን ስለሆነሽ ነው ከሱ ጋር የምታወሪ? ምን ነሽ አንቺ? ምን ፈልገሽ ነው? ሀ ከሴት ጋር አታወሪም እንዴ? የአንቺ ባልሽን ከፈለግ ማለት ነው ማሰር ትችያለሽ። ገመድ አስረሽ ማለት ነው ማሰር ትችያለሽ። ሌላ ከወንድ ምናምን የምትይ ከሆነ ማለት ነው ይኸውልሽ እርግጬሽ እንዴት እንደምሰድብሽ አሳይሻለሁ። ይኸውልሽ እኔ ከኔ ጋር እንደዚህ አይነት ምናምን ወሬ አይመቸኝም። የምታወሪ ከሆነ እኔ ጋር ወሬ። Kanaaf Nasraddiin hin qabatte taanaan qabadhu, wanni si wajjin haasa'u takka illee hin jiru. Ati na wajjin haasa'i ka dhiiraa. Isiin immoo dhimma yoo qabaatte, rakkoo yoo qabaatte, dhalaa dhalaa wajjin haasa'a malee dhiira wajjinii miti. Egaa akkana taate walitti gadi ba'an. Osoo wajji nyaatan, osoo wajji dhugan, yoo namatti garagaluu taate, yoo waan biraa yaaduu taate waliif goona. Kanaaf uf kabaja taanaan uf kabajuu har'a booda na argita. Asii achi eega na soyxa naman tokko isinii jechaa ture. Eega na soyxa, eega dhuftee na soyxa, eega dhuftee na barbaadde. Situ na soqe malee anaa miti. Jaartii teetiin akkas godhii, Maammadii waami, asitti akkana godhi jechuun dhimma biraati. Osoon akkana beekee an saahiba keeti akkamitti waan kana dalaydan irratti isin wajjin haasoytu asii achi anaa miti. Isin qofti geetti ni geettiif. Fantaa amma raasaa kanarraa tumtu kana hojiin wal argisiifna asii achi. ወሬ የምትፈልጊ ከሆነ ከኛ ጋር ማውራት ትችያለሽ። አንቺ ሴትዮ ክብር ይኑርሽ። እኔ አሁን እንደዚህ ነገር ማለት ነው ባልሽ ከፈለግሽ ማለት ነው ባልሽን እሱ ያበላሸ ነገር ምንም የለም። ታውቂያለሽ፣ ይገባሻል። ግን አማርኛ የሚገባሽም አይመስለኝም። ከምታወሪ ከሆነ ከሱ ጋር ከባልሽም ጋር ጉዳይሽ የለም፣ ከሱም ጋር ጉዳይሽ የለም። ጉዳይሽ ማለት ነው ራስሽን ጠይቂ። ምን እንደመሆን የፈለግሽ ራስሽ ታውቂያለሽ። ለምን እንዴ ዝም ብለሽ ያለ ምክንያቱም ባልሽን አትጠርጥሪኝ። ባልሽ ቤት ነው ያለው። Ka jaarsarraa ጠራጠርት ከእንትኑ ከወንድ ላይ ወንድ ላይ ሲጠራጠር ሴትን እንዴት እናደርጋለች? እኔ ምን አገባኝ? አሁን አንተ ምንም አያገባም። የሚያመለክተው ነገርም ምንም የለም። ከፈለግሽ ቤት ውስጥ ማሰር ትችላለሽ። እስከ ስራ እስክመጣ ድረስ በሩን ያው በሩን ዘግተው መቀመጥ ትችላለሽ። እሷ የበራሷ ባል ነው፣ የራሷ ጉዳይ ነው። ግን ከሰው መውረድ ዋና ነገር ከሰው ወርዶ ሰው ሰውን ራስን መጠየቅ አለበት። እንዴት ያኔ ምን ማለት ነው? ከአንተ ጋር የምትመጣው እሷ ምን ፈልጋ ነው? የሆነች የፈለገች ነገርማ አለበት እንዴ። Dhimma yoo qabaatte ansi wajjin haasa'ullee hin barbaadu. Nasraddiin waliif goona asii achi. Eegaa akkana taate hangam kabajaa mana kiyyaatiif jecha si jalaa callise kaleessa. Silaan baatu turte, akka itti baate, akka itti mana kanaa baate atuu ni beekta. Kabajaadha malee. Alatti walirraa laallannaafi malee mana kiyya si waamee akka saree sitti hin utaalu jedheeti. Akka saree si hin nyaadhu jedheeti. Wanni na cal'isiise yeroo sanitti. Garuu akkamitti mana kanaa akka baate atuu ni beekta. Osoo mana kiyya ta'uu baattee kaleessa hin baatu ture. Garuu sin amanee wajjin nyaannee wajjin dhuynee jirra si amaneetiin ilaa sadarkaa kanarra waliin geenne jechuudha. Amma eega asiin jaartii na ergaa asiin waan biraa dalaguun asiin na wajjin kijibuun hin dalagu. Yoo dhiirummaa qabaatte yoo namummaa qabaatte waliin gabbaana. Waliif teenna. Qophaa'ee na eegi si wajjin haasa'an. Isii wajjin wanni an haasa'u hin jiru. Isiidhaan akkana godhi jetteeni siistama eessa baratte fiilmii akkanaa kana. Waliif teenna. Ka isii salphaadha. Hono wajjin haasofti. Isii wajjin dhalaan dhalaa wajjin haasofti dhiira wajjin miti. Dogoggoraayyuu manatti akkana godhi Maammadiin akkana godhi yaadni kan kee sun maali jalqabumaayyuu mana dhiiftee maa deemte? እኔ እኮ እንትን ጠራሁት እንትን ማን ነው ነስረዲን ሄድኩት ቤቱ እሱ የለም ተደብቆ። እሺ ተደብቋል። እሷ ጠበቀች። ባሌ እንደዚህ ያደረገች ባሌ እያገባ አንተ ነው እንደዚህ እንዴ ምን ሆነሽ? ተቀየረ። ድሮ እንደዛ አይደለም። አዎ ስትገባ ድሮ ኖር ቤት ልትቀበል ነበረች። አሁን ሀሳቧ ቀየረች። እሺ ልጁ ጓደኛ ነህ። አሁን ይሄ ዘመን ጓደኛ የዘመን ጓደኛ ሆነ አያስፈልግ አይደለም። አያስፈልግም። አዎ አያስፈልግም። አሁን እሷ የሆነ እሱ ካሳ ያለ እሷ ሴት ስለሆነች ዝም አልኩት። ወንድ ከሆነ ልክ ልክ ነው የምናገረው። ትክክል ነው። ሴት ልጅ ጋር ደግሞ እሷ ከኔ ጋር ታውራኝ ማለት ሴት ልጅ ወንድ ልጅ ከሴት ልጅ ጋር ማውራት እና አግባብ አይደለም፣ ክብርም አይደለም በላችሁ ማለት ነው። አሁን እሷ ከፈለገች የምታወራው ነገር ካላት እኔ ጋር ታውራ። ምንድን ነው የምትፈልጊ? Kanaaf isii wajjin haasofta waan barbaaddu atis dhalaadha. አንተ ተረጋጋ፣ እኔ አወራታለሁ። የእሷ Aisha atis anis amma waan siin jedhu hin qabu waan sii deebisus takka hin qabu nama sii deebisu nama akka keetii kun isit deebii gahaa si ከኔ ጋር ነይና አውሪ። Ayyo lolas taanaan lolas taanaan waan feete yoo barbaadde isii wajjin haasofta ani immoo isa wajjin haasa'a dhimma walirra hin qabnu ati ati rakkoo hin qabu. kan kee alaa ጀንቢ goonee jirra ofirraa. ላ እሷ ሴት አይደለችም። ሲጀመር ሴት ልጅ እንዴት ወንድ ልጅ ማክበር ያለበት እንጂ ሴት ልጅ ከሴት ጋር ነው። ደግሞ አንተ ወንድ ልጅ ስለሆነ እንግዳ ሆና ነው የእሷ ቤት ሄድከው፣ ያንተ ቤት አይደለም። ታውቃለህ፣ ማክበር ነበረበት እና ኖር ብላ ባሏ ቢያጠፋም ያን ጥፋቷን ያን እንትን ማለግ አለባት። እንዴት እንግዳ ጋር ነውር ነው ሲጀመር ማውራት ማለት ነው። እሷ ከፈለገች ከኔ ጋር ታውራ ማለት ሴት ከሆነች ማለት ነው። ያኔ የተበላሸ ሴቶች ናቸው ከወንዶች ጋር እንትን የሚያወራው ማለት ነው። ሴት ከሆነች ከኔ ጋር ያው እኔም ሴት ነኝ እንዳንቺው። እሱ ወንድ ልጅ ግን እሱን ታውቃለች። እኔ ጋር ወሬ ካላ ጨርሰናል። Aywa kanaaf isinii galee jedheetiin hubadha. Nasraddiin biraan naaf gaya kana. Habiibi yoo dhiirummaa qabaatte dalagaa teessiin si beeka, herreega keetiin si beeka, lakkoofsa quxurii keetiin si beeka. Harakaa gochuun sun argitee egaa ilmi beerree ergitee du'an sodaatuu jette Oromoon mammaayite. Ilmi dubartiin ilmi jaartiin deemi kana godhi jetteen irraan deebi'u haga du'utti. Ati amma san du'u nu harka du'uu barbaadda. Harka keenyatti illee rabbi sin ajjeesini. Dinnaan anna beeyta akkan nama godhu. Nama safaata taphni na bira hin jiru. Kasii nan dhibdu. Ka isii amma booda isii wajjiin haasaa. Ka jaartii keetii yoo barbaachisaa ta'e ijoollee guddifachuu yoo hin barbaanne anaa miti ka sirraa dalagu isin sirraa dalaga anaa miti. Achi jaartiin Nasraddiin jechuudha anaa miti yoo dhimma qabaatte dhimma yoo narraa qabaatte isii wajjiin haasa'i isi sii fura gara ati barbaaddetti furmaata siif keetti wal sii qixxeessite addunyaa guutuu hiraara yoo ka qabaattus taate 500 yoo fuudhe wanni nu galche hin jiru nuti wanni nu dakale hin jiru yoo 100 fuudhe nu naqu feetu hidhadhu feetu dhiisi dantaa keeti kasanii isii wajjiin haasoyte achitti mana kenna sanatti ana jira bibi eegaa saahibummaa ta'e hin fedhu nyaataa dhugii ta'e hin fedhu waliif goona jettee isii na ergitee ufii kaafte balaa kana anaa miti an sin tuyin anaa miti kasa toqe ufii kaatee haga mana kiyya dirasii si waame an sitti himachuuf si waame moo kan natti gara galtu yookaan natti waanayte ufii miti mana kiyyaaf si kabajee baran qat godheetiin siidhee silaa si cafa kan ture qat godhe siidhee si cafa humna waan dabensee mana kiyya namni kun kabaja. Naamusan qabaa fi waan fedhes yoo ta'e saree qofatu mana ofitti nama nyaata. Ani dhugan si himuudhaaf si waame malee si nyaachuufii miti akka kee. Eega kanaan dhufte, eega kabajni si dide, asii achi anaa fi situ walitti gadi ba'a. Anaa fi situ walitti gadi ba'a. Yoo jaartiin tee si hidhatte si hudhatte, si hidhatuu baattus dantaa keessan. Kanaaf kabajamtoota hordoftoota daawwattoota keenya baay'een aarse, baay'een gadde. Maaliif nam tokko otoo wajjin nyaattu, otoo wajjin dhugdu, otoo wajjin deemtu, namni kun saahiba kiyya jedhee yoo sin hambifatin, wajji nyaadhee wajji dhugaatii yoo isin mararin, mee maal goona? Ofirraa eegda nama amma amanuun hin taatu gaa akkas taanaan irrumaa fagaachuudha ofirraa dhorgu ka humnaan si dhufe gadaa tana keessatti humnaan ofirraa dhorgite ka tolaan sitti dhufe tolaa wajji deemte karaa kamiinuu iyyuu furmaata siif kaa'uudha ulaan tiyya siif bana eegana soqatte eegana soqatte gafuudhee cafaqeetiin si argisiisa eegana barbaadde. Eega ergama jaartii teetiitiin deemtee ergama jaartii teetiitiin ka waan kana dalagaa jirtu taate sii fi isillee ni argita waan taatan. Ilmaan guddifadhaa, ilmaan guddifachuu isinii wayya. Fixadheetiin jira. እኔም ጨርሻለሁ። ተማም አሁን ከዚህ በኋላ በእንትን ነው የማወራው ከእሷ ጋር ነው። አንተ ከአሁን በኋላ እሷ ጋር አካል ምናምን ማውራት አለ ከኔ ጋር ታውራ ከፈለገች እስከ ቤቱ ድረስ ሄዳታለሁ። ምን አባት ታመጣለች? ምንም አታመጣም። ምንም አታመጣው። እስከ ቤቱ ድረስ ሄዳለሁ። አዮ ልጆቹም አሳድጊ በለና ንገራት። ወሬ ከወሬና ከጭቅጭቅ ውጪና። አዎ አዮ ልጆቹን ማሳደግ ከፈለግሽ ማለት አዎ እኔ ልጆቹን ማሳደግ የምትፈልግ ሴትዮ አይደለችም። እኔ ካልፈለገም እንቀጣቅጣለን፣ እንወስዳለን በያት። አዎ ልክ እናስገባለን። ካላስ ልጆቹን መውሰድ ምን መቀመጥ እንችላለን። ከኛ አትወጣም መቼም። ካላስ ከናፍ xumurannee jirra.